jirtuu kabajamtoota daawwata tokkoo baay'ee baay'ee ani baay'ee baay'ee nagaa kootaa. Isin nagaa keessanii akkamii haalli jireenyaa akkamii nagaa keessanii ani baay'ee nagaa kootii. Guyyaarraa kanammoo akkamitti akka mana qulqulleessan isinitti himaa? Naannoo keenya qulqulleessan isinitti himaa? Uffata keenya qulqulleessan isinitti himaa? Qodaa mana keessaa isinitti himaa? Noo har'a kan isinitti himuu akkamitti akka kompiitara keenya qulqulleessuu danda'amu isinitti himaa jechuudha. Kunis keessoosaa kan isinitti himuu sooftiweerii isaa wajjin malee ala isaa kana miti. Kunis gaa akkamitti kompiitara keenya qulqulleeffachuu dandeenya? Tiraashii garaagaraa qabaachuu danda'a? Kompiitara keenya kan bizii godhu jiraata? Kana malees gaa kallattii garaagaraatiin illee wantoota garaagaraa kompiitara keenya akka bizii taataniif kan taasisan tiraashonni garaagaraa hin jiru. Isaan akkamitti akka kompiitara keenya keessaatti kiliin gochuu dandeenya isinitti agarsiisa? Ammanumatti nama dhuunfaa. Tolee, kompiitara irratti yeroo isinitti agarsiisu mala salphaatiin isinitti agarsiisa. Jalqaba irratti maayii kompiitarii keessan banattu. Maayii kompiitarii keessan bantanii kan isin deemtanii fakkeenyaaf C fi D qaba kan koo akkasumas F qaba. Isinii kan isin irraa firii gochuu barbaadan yeroo baay'ee windoon erga abdeet gootanii booda windoon innichi duraan ture siimarra ture waan ta'eef gaafa abdeet gootanii old windoo hidhee taa'a. Old windoo kana keessaa balleessuun isin irra jiraa jechuudha. Ankiisa amman koo kana dura waan irraa balleesseef baay'ee irraan qabu abdeetii diinsaa jechuudha. Isin immoo GB 20-30 naannoo ta'uufaa danda'a. Isaa yoo irraa balleessuun isin irra jiraa jechuudha. Kanaafi fakkeenyaafi anko lokaal diiksii kana firii yookiin immoo tiraash firii yoo gochuu barbaade asirratti raayit kiliik godhee iddoo kanarratti proopertiin jedha. Ergi proopertiin bantaniiti kun bifa kanaatiin isinii dhufa. Achi diisk kiliin aap kan jettu kana irratti kiliik gootu jechuudha. Achiitii kaalkuleet gochaa jira jechuudha amma. Ispeesii hammamii akkatti irra jiru waan hundumasaa kaalkuleetii isiniif godha. Jalqaba irratti kun akka argitanii bifa kanaatti isinii dhufa. Wantoota kana hunda isaanii irratti tiiggootanii waan inni gochuu dandeessu jechuudha. Irraa balleessuu dandeessu wantoota garaagaraa daawunloodsii waan adda addaa waan hundumaa ofirraa qaba. Kan irratti kiliik gootanii hunda isaa balleessitu jechuudha. Akkas gootanii achiitii daawunloodsii ishee jettu kana bichaan dhiistola. Ishee daawunloodsii jettu kuni ishee isin intarneetii irra daawunlood gootan waan ta'eef isin jalaa badaa ishee dhiisaa darbaa. Achiitii kun bifa kanatti ergii gootaniiti booda kana booda okey jettu jechuudha. Amma bileet permanentilii isin jedhaa jira. Ammanii gabaayitii 500 kan hin balleessuuf jedhu isin garuu kanaa ol ta'uu danda'a. Faayilii keessan kanaan yeroo yerootti wantan diiskii kiliin godhuuf jechuudha. Achiitii amma kaalkuleet gochaa jira jechuudha. Kaalkuleet godhee ergi kaalkuleet godheetii annessarii faayiloota kana maashinii yookiin immoo kompiitara keenya kanarraati balleessaa jechuudha. Amma yeroo ammaa kana isteeppii jalqabaasaa fixnee jira jechuudha. Isteeppii lammaffaanis amma irratti kiliik gootanii diiskii kiliin kan jedhu kanarratti jechuudha. Warra amma deddeessumsa gochaa turre hundi isaanii 0-0 ta'aniiru amma. Amma isteeppii isin gootanii amma siistam kiliin goonaa jechuudha. Siistam kiliin asirratti argattanii windoo ergaa abdeet gootanii booda. Faayilii keessan achi keessa yookiin immoo istoorijii guddaa qabatee kan jiru as keessa miti. Kan inni keessa jiru kunoo iddoo kana bukkeedha. Kiliin aap siisteem faayil kan jedhudha. Kana booda ishee irratti kiliik gootu jechuudha. Achiiti isiniif banaa achi keessadha kan inni jiru. Windoon abdeetii gaafa isin gootan kan inni taa'u jechuudha. Xiqqoo ishee taa'imii qaba. Taa'imii fudhata. Amma waan hundumaa kaalkuleet godhee naaf baasee jira jechuudha. Amma iddoo kanattidha kan isin barbaadanii. Ammani kanaan dura waan kanarraa balleesseeruuf faayilii gurguddaa irra hin jiru garuu ammaaf ni ilaalla. Akkuma argitanii windoo previous windoon koo yookiin immoo previous windoo installation koo kiloobaayitii 4 qofaadha. Kan keessanirra immoo kan jiru yoo kanaan dura irraa kiliiniin goone ta'ee GB gurguddaadhaan amma GB 40 yeroo itti deemu qabaata. Sa'aatii 2-3 kan isinitti fudhatu hundaa'u irraa balleessuudhaaf. Kanaafi isin irratti kiliik gootu jechuudha. Waan hundumasaa irratti kiliik gootanii faayiloota previous
Windows installation isana sahadran retro jechuda isa raballe su dafis ret click gotu dollars kanjetu kana akonjutti listu kana amma erge kas kana unda sarati mark gotani kana ret mark chu qabdu iddo kana tis kana ergetani kuno asbukete chuda preview windows upgrade log file kanjetu kana si gurgudala sanis raballe listu temporary error file wala kana sunda sanratte ani gotu download si ra kana fechu download kan jedu ret isa ke samallisina ini file ke sensin internet ra daral gotan amale wa abramiti amma ko gb ko shantra jira garo sarati kidi gode ballesechun file ni acke sa qabu db argachu indendeu jechu da kana fi sarati akan gone ya dan qabada kana ngodina kana boda okay jettu jechu da kana boda are you sure you want to permanently delete this file chajra kanaf delete gochuan barbadef okini motrasho ta kana balleswan barbadef delete ngodachu da achiti ankesan time by fra chura nda amadeqa sodoma saati tokko wana kasakasifas singa fra chura nda okini motru renda chu da kana ofsani gdeni tumru qabdu jechu da malifi system gurgudda okini mo file am gb afurtamas ni injedera gb otsana ballesun yero wanit fra tu fila kanaf egun sinara jira jechu anko ayetru isu renda ega amma akuma gartan kana clean up disk clean up kun fakanatin yo computer ke sanati fayedamtan singar kara kana males ga wanta dabalata to ko anin silachu barbadu defragment and optimization control sa okay wan ke nyarati hard disk okay mo computer memory computer ke nyarati wara musiko ta gara musiki to imo ariyo ta chura wara video gara video sasabe dixing kenya kun akan chalanne kamne okay nimmo normally gafa fakenya hama wantoni arrangers ta ani pattern ni ayotaan sa kasitti battame ta chaala namati toroju akasmasi memory computer analysis fragmenti salata ero injichite kan taira defragment gode wolit sasabe yokae computer kenya bae garida kana isa sintagarsach computer ratti dafe isas ordofa asragaltani kasman targachun indisu defragment konod fera defragment and optimize drives kanjeru jira isarat click gotani bantochu yoro bantani kuno bifakanati kanisini dufu kanafi kana optimize okinimo defragment gochun simbarbach sachu amanko defragmenting ko kante almost tinanno sini ja tokko weida local dinkomo nanno almost wagga tokko nuhunso wagga tokko chu yoro yoro ti gochu kan singafatu kanafi tokko rat click gotani kana boda optimize jettu chu da dalqa optimize jettu kana boda optimizing chajrachu dama optimize gode kana boda mo debitani analyze gotochu da amma erge akas gotani ti fakenya fi saga jella kana rat analyze erge tani boda different analyze tani di optimize gafa jettani utuma gutu teirachu da fakenya fi kuyana ra guya jia tokko bilti koraja kuma na ti damada saatini sinit gotani fitainle inwani achura kuno befakanati sinit mulata achura kuni akas gode fitu viyero era sinit fudata ko ojike sanutuma jeta cinatti okinimmo yero computer ke san fritaus gotani isu dande switchura befakanatin optimize gochu indande switchura achura kunimmo kanis marbachu computer ke san speedisa dabalu daf baye simarbachu achura kana fakata baye gadatoma kana kuno bifakanatin laman sayu disk clean up is fayedamne gochuran denya kana ga disk clean up in kesan kan kesan gudda to denda disk clean up in yoro baye computer kesan update gotani window jijirtan isto denda kalati garagaratin computer kesan kesati na fatrashinza amma gb didamarra kasema furtamashan tamayro tewujira kana ga trashi teta computer ke sekisa to kofa busy go ala mafast or just ndala qabata kana yo ke sabalistan baaje gari dawande aga fakanatin yo goten baaje
injajjabe fama sinin jechun barbada kunis ga sin fayyada tokofa computer ke sanin akasin speed sin dabalu storage sin dabala kanada one word of tani baaje galato man sin jira worri mati group yo kinmo mati edit to take tani subscribe kujuran mati kanata sin jira afara molina gudishmu disk defragment ultimate akam jirtu kabadamto tadawto ko